alfini midan sarrege amma kuba qoricha hin qabne kanarraa seeni sageera namoonni suni garuu yaadanii karoorsanii fudha nama kanaa kan akka seeni jedhani inni kun immoo hin jijjiira nan nyaadheen bulaa maatii kun jijjiira jedheetu kan inni deemu garuu wanta mudan wanta yaadamnitu nama kana mudate baay'ee nama gaddisiisa. Nagaa fi araarri Waaqayyoo karaaf kallattii jirtan hundumaaf isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii ana obboleettiin keessan baay'ee nagaa kooti. Nagaa kooti aansuutiin guyyaarraa kanammoo wanta baay'ee nama gaddisiisu tokko qabadhee isinii dhufee jira. Chaanala koo faaraa wal taatan sabiskiraayib gochuutiin maatii kootti dabalamaa maatii koo taatanii kan jirtan viidiyoo kanaa sheer godha obboloota keessanii hiriyoota keessanii fi sheer gochuun dagatiina isinii jechuutti jaalladha. Keessumaa naannoo Finfinnee obboloota jiraatan ijoollee keenya baadiyyaarraa jireenya isaanii jijjiiruuf jecha gara magaalaatti yookiin immoo naannoo Shaggar Finfinneetti baqatanii jiraniitii fi viidiyoo kanaa baay'ee isaan hin barsiise jedhee waan hin amanuu fi sheera naa gochuu hin dagatiina isiniin jechuu jaalladha. Egaa guyyaa irraa kana wanti nani qaba jedhee waanuma baay'ee tokko nama sodaachisu wanta baay'ee nama dhufudha. Biyyi keenya gara mixa akka deemaa jirtu anaaf hin galu baay'ee tokko jechuudha. Maaliif jennaa yeroo ammaa kanatti wanti hin baratamne afur sodomiif gomoraa biyya keenya keessatti baay'ee tokko ka'eetu haala hin beekamneenidha hojjetaa kan jiru. Yeroo tokko kanarra yaani ifuma baheetu afurri kun biyya keenya keessatti yeroo itti eenyu jechaa turetti namoonni mormii kaasan illee turaniiru amma garuu akkaataa hin beekamne wanti kun adeemsifamaa kan jiru jechuudha. Kanaaf Waaqayyo afur hamaa kana biyya keenya irraa haa kaasu jechuu nan jaalladha. Mee viidiyoo tokko wajjin dhaggeeffannee kaaneetu yaada hin qabu fa'a. Lamin. Dafaru imaan lasuusti tacaawwatu. Hundeen yaalingeen abbaata. ሰላም ነው። እኔ መልክተኛው ነው የምባለው። ሚዲያ ላይ ይሰራለው እንደዚህ አይነት ነገሮችን እንደወንድም አጫውተኝ እስኪ። አይ ዛሬ 18 አመት በፊት ነው እዚህ አዲስ አበባ የምጣውታ። የት ነበር የምትኖረው? ጎጃ ዳሞት። እና እናቴን ለመርዳት 15 አመት ነው እዚህ የምጣውታ። በ15 አመት ነው እዚህ የምጣው? እሺ። ቀን ስራ መስራት አልች ሰው አልቀጥራለሁ ያን ሰዓት። እሺ። እና ጎዳና ወጥቼ ነበር። እሺ። መንገድ ዘመድ የለኝ ምን የለኝ በቃ ጎዳና ወጣው። በዛ ሰዓት ላይ ጎዳና እዚህ በመጣ በአንድ ወሩ ሰው ለስራ እንውሰድ ምናምን ብሎኝ ከመንገድ ወሰዱኝ ቤታቸው መሽቶ ሁለት ሰዓት አካባቢ ነው። ማታ። እሺ። በመኪና ማን እዚህ ምንድን ያለው እንትን ሾላ ገበያ ይባላል። ሾላ ይባላል እንትን ከዮሐንስ ቤተክርስቲያን ወደ ላይ እና ወደዚህ ወደ ዮሐንስ እየመጣሁ እያለ መኪና ውስጥ አስገቡኝ ግባ ብሎኝ ቤት ወሰዱኝ። ከዛ ሻወር ወሰድኩ። ሻወር ወሰዱ ብሎኝ ማለት ነው እነሱ። እሺ። ሻወር ወስጄ ስመጣ እነሱ ጋር አስቀመጡ። ቢራ ጠጣ ምናምን አሉ። እነሱ እየጠጡ ነበር። ከዛ አልጠጣም ምናምን ስላቸው እኛ የምንፈልገው እኛ ልንታዘዝ እና ቤተሰብ እንረዳለን የምንፈልገው ገንዘብ ታገኛለህ ምናምን ብሎ ከዛ በቃ ያዙኝ። እኔ እምቢ ስላቸው ለምን ደፈሩኝ ማለት ነው። ለሶስት ተጫወቱ ወንዶቹ። እሺ። ስንት ናቸው? ሶስት። ለሶስት ደፈሩ። አንዱ እንግሊዘኛ ነበር የሚያወራው። akkuma dhageessanii baay'ee baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Namoonni afaan Amaariffaan nageenyu jiraataniif garuu namni kun jireenya ofiisaa jijjiiruudhaaf aaduu fi gargaaruuf jecha naannoo Gojjaam irraati gara Finfinnee dhufa jechuudha. Yeroo kana yeroo dhufutti haalli isaa mijataa hin turre. Boodarra garuu godaanaa keessatti kufee otoo jimti namoonni akka waan isa gargaaranii fakkeessanii fuudhanii gara mana isaaniitti galanii jechuudha. Yeroo mana isaaniitti ittiin galan kana hin jijjiiramtaa maallaqas akka barbaaddetti argachuu dandeessaa jedhanii erga gashanii shaawurii galii maal maal jedhaniinitu kana booddee nama sadi ta'aniitu gudeeddaa narraatti gahanii jedheetu haagaa jira jechuudha. Namoonni kun dhiiraadha. Egaa baay'ee nama saalfachiisa. Dubbachuufillee wanta baay'ee nama saalfachiisudha.
ይረታኒ ይረቲ ጉዴዳኒ ዳዮኪኒ ሞያካማ ካነረትራ ወሰን አከሱሞ ሞይሮማ ካነዳ ኢማኒረቲ አዶሊን ጀዳኒ ድርግጌሲ ጀዳኒ ድርግጌሰን ጀዳኒ ዋንት ጭጋሲ ሳንኩኒ አፉሪሶ ዶሚስ ጎሞራ ቢየከኝ ጌሰቲ ሃላ ሱከኔ ሰአቲን ወጀቻ ድረጀቹዳ ደልቀበርት ዋቀዮ አፉራካና ቢየከኝ ራሃጨት ጀቹን ጃለዳ ዋቀዮ እንግዲ ትገሩ ኦፌገነን ባዬ በርባች ባዬ ማሶኮጀቹዳ ኦብሎኒ ናኖ ፍንድኔ ዮክኒት መጋለ ሸገር ኬሳ ከለቲ ገረገራቲ ወጂ ገረገራ ረወረጅ ተፈከኛ ራይዲ ገረገራ ረከኖጀታን ባጃጅ ገረገራ ረከኖጀታኒ ወንዶኛ አከተና ኩኒ ሙደስ ከነድረስ ሙደቻ ትሮኒ ሰበፕሪንሳዩ አከነ መረከተኒ ከነዋነ መገርጋር ሰበርባደኒ ዋንት ኤፌሲ ፈቹ በርባደኒ ቱዳ ፉኒ ገረመና ኦፊሲቲን ከንገላን ለምፋኒ ሞቲ ዋንታ ለነማ አደነዘዙ ይችላል አንተ ቆርቻ ከሰናተነ ፈየደሙ ዳኒ ሩባይ ተነጀተሊ ኤጋ አንተ ከተናከነ ዋቀዩም ትጀቤ ሲራነማ ሃይጉ የነማ ይሮባ ሃዋቀዩ ነጋነ ኦሺ ነጋነ ገሽጀቹን ፍርማተ ጀዲያዳ ዋቀዩን ገዲት ሲሞቲ ነማ ሶኮ ነማ ኢትዮ ኮጂ ሆጂ አፍነማ ወርባርቶ ኩዩክሪሞ ነማ ወይ ኢማፍነማ ወርባርቶ ኮነም ስርት ሲመት ገድቋኒስ መጋፋቹፊ ደፈኒንም ሰያቹ ኢሱኒስ ፍርማተ ጀዲያዳ ጀቹ ከናፉ ብሎኒ ከኛና ነው ፍንፍኔ ከሰት ከሱማ ማጋለ ፍንፍኔ ከሰት ወንቶን አደሲ ፈማጅረ ጅሮ አማ ከና ማጋለ ጉዶ ከሰት ወንት ታአጅሩ ወንት ባየ መናማ ሳልፈቺ ሱጀቱራ ወንት ኩኒጋ ድርቤ ድርቤ ገርባዲያ ትገርሽ ቁሳ ዋንቲ ኦሌ ፍዩ ኦፌገኑን ባየ በርባች አክኒ ጀቹ ጃለዳ ብሎኒ ከኛ ከን ኢራ ተሸመረኒ ባየ መተቆ ኦፌገኑ ኦፊስ ጎጣ አፎሪኩን ከራ ለዱቲን ኦጀቻ ድራ ከራ ለዱቲን ንመሳ ባቻ ድራ ከራ ለዱቲን አሎተ ኩፍቻ ድራ ነምኒ ኩን ጋ ነምኒ ከሌስ ድሬኛ ኦፊሳ ሲጅጅሩ ዳፊ አደኮነ ትራ ሲቄ ሆጀጤ ገርጋሬ ዝራተ ሰጀ እነሚ ቢየሳ ድራ ቢየ አሎተና አሎተ ሳራ ከ መጋለስን ዝነድፈ ሐራ የከሃማ ከነ ዮክኒኒ ሞ ጉዴ ደሙ ሳራ ደርበ ይዩ እኩበ ኤች አይ ቪ ዲሲቲ ቀማሜቱ ድራጅቹ እላላጋ ከናፊዩ አኩሪ ሐማኒ ጋፈ ንፍጥየ ፈተ ዮክኒኒ ሞ ነሞተ ከሰበ ወንቲ ጭጋሽና ሁጋፈ ረትራውስ በላይ ንራግሁ ባየ ጉዳለጅቹ ከና በላ ከነራው ፌጉቲ ጀኔ ኦኬ ገነ ፍከኛ ወጭ ቀምና ወጂ ከኛርቲ ነሞተ ወጅኒ ኦሉ ነሞኒ ኩ ነሞተ አከሚቲ ነሞኒ ሞጆሌ ነፈከኛ ባጃጅ ገረገራ ረጅ ተይሩባይ ታክሲ ምናምን ጎደ ጎደ ከሰንዴ ማኔ ኮንትራታ ዋን ከስከቲ ዮቴን አለት ጅጁዳ አይሩባይ ጎደ ጎደ ከሰከንዴ ማሙ ጆሌ ራይዲ ኦፈን ባጃጅ ገረገራ ረከን ኦፈን አከስመሞቲ ወጂ በቀከለቲ ገረገራ ሲቲኒ ከራደዳቲ ነሞን ጎደጎደ ኬፍ ፈከኛም ገረማነ ሳኒ አከሚጣቀኒ ዋንታ ኢታኒ ኢላለ ይሁዋን ጻኒ ወጂ ፍንቱኩ ፈኬ ሱዳን አከስመሞ ነሞ ተረከተኒ ከራደኩ ፈከኝ ጆሌ ባዲያ ረገረማጋላ ፈኒ የሩባይ ጋሂሙ ደታ ካናተመን ኢሳኒ ጣ ወንቶኒ ገረገራ ሂሙ ደቱ የሮ ከነት ጆሌን ገረት ጌማን ካንደመን ሳኒ ካን ገደን ከራረቲ ተፈከደል ኢሳን ነሞ ተሰሲ ተነ ገርጋር ሰፈካታኒ ቱ ኢትዮጵያሰኒ ኢማካና እራሲን ባህቹ ደን እራቲ ባህቹ ከነኒ ሞሚጣ ከነራንጋው ደንደጆቹ ካናፊዩ ኦፌገኖ ኦፊስ ጎዳስን እንጀቹን እንዳለ ኦብሎኒ ከኛ ካምቢየ ከሳ ድርታኒ አከሱመሞ ኦብሎኒ ቢያ አላራገረ ቢየ ከሳ ስገላ ድርታኒ ኦፌገኖ ኦፊስ ጎዳስን እንዳለ ዳ የሮ አማካነ ሞቲ ወንቲ አመሊ ባይት ኩበራማቲ እሽመረን ከኛ ራት ከነጋማ ጅሩ ቦሌቲ ነማጋለተን ቦሌቲ ወጅኒ ሲገሉዳ እንዲሁን ለሚጣ ስንራን ጌስ ተጀደን ሂያዳ ሰበብን ታዩ ነሞኒ ባይን ሳኒ ቦልት ጋፋ ጃልልን ሳኒ ቦልት ሳኒ ኤጌ ሲንገለቱ ባይን ሳኒ ከመያ ሳኒ ጣባኒ ማልድ አኔ ማልድ ቦይቻ ሲንገረ ከንከኛት ቹሙ ዋንታ ድራኑ ፊሳኒ ንዶክፈታኒ ዶክሳ ሳኒቲ ወልጃለ ሰኒ ዊጡምረኒ በለሞኒ ቀበኒ ማልድ ጋፋ ሜሻን ሳኒ ዘላባድ ጆኪን ጋፋ ነምኒ ሱጋኑ ምንስሬ ከሰጥቻል ኢሴ ኦክኒ ዋን እንታን ረትራውዴ ጋማ ሳንገቴ ደሙ እራ በረጣ ጅጠኒ ቱሙ ወፈኒ ዋን ጋሪ ሆጀከን ካናኑራን ጋውጀቹ ከናፊ ዩ ያው ብሎተኮ በሪ አማ በራሃማ በራባዩል ፋታ በራይ እስኪ ኦብላን ኦብሌስቲዳፍ ኦብሌስ ኦብሌስቲዳፍ ኦብሌስቲን ኦብሌስቲዳፍ እቲ አማናሙ እንደንዴኝ ዋንቴ ቲቲ ነመቀባረዩ ዋቀዮ ቀባጀቹን ባየ በርባች ሳሪጀቹ ከናፊዩ ኦፌገኖ ኦፊስ ጎዳይ ባላተኮች ኦፍ ኬኒኔ ካኔ ዋቀዮ ነን ኤኒዮፊ ዋቀዮ ደበርሲና ኬኒጀቹን ተስሙ እንደንዳ ማለት ጀናን
waaqayyoon gadiitti of eeggachuun qaba waan ta'eef waaqayyoo wanta ani of eeggarratti cimseena eega maleeti yoon ani iddoon taane of teessisee waaqayyoo nama miti kaasee dhufe ka iddoo kanaa jedheetu bifa koodiitiin natti mul'ate natti naa ta'u jechuu kanaaf iyyuu of eeggannuuf hin godhaasiniin illee carraa mata sanaa isin mudatu bal'aadha waan ta'eetii fi jireenya keessan akkasumaan gootanii iddoo argitanitti iddoo rakasaan dhaabatiina. Balaan isaan irratti of hin gahiina. Bara keenya kana keessa nama baay'iseema of eeggannoo ofiif godhatu jiraachuu yookiin immoo darbuu danda'a waan ta'eetiif of eeggannoo ofiif godhaasni jechuu jaalladha. Akkasuma immoo obboloonni keenya baadiyyaa magaalaarra jirtanii biyya keenya Itoophiyaa keessatti obboloota keessaniif hordoffii godhaafi yeroo ammaa kana obboleettiin keessan obboleessi keessan eessa ooluu eessan bahu eessan galuu waan jedhu hordoffii godhaafi isiniin jechuu jaalladha. Egaa kanadha kanarraa kanaaf immoo waaqayyoo lafa jirtan hundumaatti sunaa eeguu dabarsee hafuura hamaa akkasiin ija baasee hojjetu kanaaf yookiin dhaloota keessa bahee dhaloota faalaa jiru kanaaf dabarsee waaqayyoo isin hin kennin jechuun jaalladha. Kadhaan kun kanadhaan illee obbolaa koof maatii koof kan hin karadhu. Maaliif jennaan namni gaa iddoo tokko hin taa'u jireenyaadha hojiidha waan ta'eefi iddoodha gara iddootti socho'a. Kanaaf immoo wanti isa mudatu hin beekamu. Egaa seexanni sirratti dhimma ishee bakkuu barbaadu yoo ta'e karaan ta'e tokkootiin si faalchi garuu namni waaqayyoo ganama galgala kadhatu dabarfamee waan hamaaf hin kennama jedhee hin yaadu'an jechuu kanaaf of eeggannoof hin godhaa waaqayyoon karadhaa ganama yoo baasan karadhaa galgala yoo galtan immoo waaqayyoon galateeffadhaa callistan immoo akka horii baasanii hin galiinaa barri keenya ulfaateera haalli biyyattii keenyaa ulfaateera. Biyya keenya qixa biyya seerri hin jirreetti ilaalamaa jira. Namni yeroo ammaa kana yakka hojjettee wanti irra ga'u yookiin immoo akka seeraatti wanti isa sodaachisu tokko waan hin jirree fi yakka hojjechuudhaaf hin sodaatu jirre. Namni biyya keenya keessatti manni seeraa yookiin immoo qaamni seeraa nama yakka hojjete tokko hidhaatti murteessa. Mana hidhaa keessatti immoo namni ogummaa garaagaraa baratu. Hin nyaatu, hin dhugu, dararaan rukuttaa waan tokko tokko irra haa jiraatu malee kunuunsatu godhamaa fi qaama seeraa harka jiraatu. Kanaaf jedhee namni hidhaa hin sodaatu. Otooti akkuma biyyoota Arabaa kana keessatti gaafa namni yakka hojjetame shamarran irratti, daa'imman irratti yeroo yakki hojjetamu, yakki sukkaneessan gaafa raawwatamu mootummaan biyya keenyaa akkuma mootummaa biyyoota birootii seerri isaa kan jabaate ta'eeti namni kamiyyuu hin sodaata. Yakka hin hojjetu, akka argetti nama hin kuffisu. Biyyoota Arabaa kana keessatti argitanii beektu baay'een keessan hin nageessusi warreen biyyoota Arabaa keessa jiraatanis immoo hin beektu jechuudha. Daa'imti tokko tuqamte jechuun maaltu akka namarra gahu? Daa'imti miti yakka hamaan akka kanaaf sukkaneessaan wanti salphataan akka kanaa irra gahu miti yookiin miidhaa ulfaataa nama kanaa irra gahu miti fi daa'imti tokko gaafa ifatamte gaafa lolamteen nuti warrumti mana arbootaa hojjennu daa'ima gaafa ijaan taane ilaallu maaltu akka nurra gahu hin beekna jechuudha. Kanaaf iyyuu biyyoota Arabaa kana keessatti kan nama ajaa'ibu abbaan manaa haadha manaatiif bitameetu kan inni jiraatu jechuudha. Biyya Arabaa kana keessatti abbaan manaa haadha manaa akka barbaade rukutuu hin danda'u. Maaliif seera waan ta'eef jechuudha. Biyya keenya keessatti garuu abbuma argitu karaarraa dhufee waan barbaade nama tokko irratti yookiin immoo mana nama ta'etti seenee haadharras haa ta'u abbaa ijoollee isaanii waan barbaade godhee yookiin miidhaa barbaade irraa raawwatee baa jechuudha. Kanaaf iyyuu. Egaa biyya keenyaaf waaqayyoo bichaan harka isaa hadiriirsu waan hin jedhu maal hin beeku gama kootiin garuu waaqayyoo gaditti of eeggannoo fi godhaa isaan baatanii akka galtan akkamitti baatanii akka galtan akkamitti meeshaa keessan qabatanii bilbila keessan maal maal keessanii iddoo ooltan iddoo teessan iddoo jiraatan namoota wajjiniin ooltan irratti baay'ee isaaf hin gatiina waan jedhu ergaa qabadheen fedhu barbachuu fi nama kana gaafan argu baay'ee tokkoon gaddee. Maalif kun wanta haaraa miti biyya keenya keessatti amma yeroo ammaa kanatti wanta baratamaa ta'edha. Hamma seerri fitii jedhee namni mirga isaa kabajamuun abuu fitiitti gahamaa jira garuu nama kana yeroon argatti baay'ina tokko nan gadde jechuudha. Maalifeen miidhaan isarra gahee amma dhukkuba qoricha hin qabne kanarraatiin isa geera. Namoonni suni garuu yaadanii karoorsaniitudha nama kanaa kan akka ta'e ni jedhani. Inni kun immoo hin jijjiira. Nan nyaadheen bulaa maatii koo jijjiiraa jedheetu kan inni deemu garuu wanta mudanne wanta yaadamnetu nama kana mudate baay'ee nama gaddisiisa. Kanaaf waaqayyoo hunduma keenyaan haa eegu jechuun jaalladhaani. Kana lakkooti karaa irraa sabiskiraayib godhaa maatiidhaaf obbolootaaf sheer godhaa isiniin jedhaa galatooma.